Yeroo du'atta deemetti galan illee fitti waameetu humna argattu jedhe. Humna jechuun salphaa miti. Namni humnaan laga deemee gaara deemee ba'a. Namni humna qabu fiigee ba'a. Namni humna qabu rukutamee oola. Namni humna qabu rukutee darba. Namni humna qabu akka salphaatti hin kufu. Namni humna qabu akka salphaatti si nyaatamu. Waaqayyoo kanaaf humni waa'ee barbaachisaa waan ta'eef ergamootaan maal jedhee hamma humna argatanitti Yerusaalemiin bahinaa jedhe. Humni isaan argatan kun maal tokkoffaa irratti humna hafuura qulqulluuti. Ambiraa miti. Humna hafuura qulqulluu argatu. Humna hafuura qulqulluu isaan argatan kun jabeessee isaan dhaaba. Humna hafuura qulqulluu argatan kun waan godhan waan isaan dubbatan isaan itti ba'a. Humni hafuura qulqulluu isaan argatan kun akka isaan kadhataniif isaan geggeessa. Humni hafuura qulqulluu kun hin marraa gara dhugaa hundumaatti isaan geggeessa. Namni gaafa hafuura qulqulluudhaan geeddaramu humna hafuura qulqulluu gaafa argatu maaltu irraa argamaa jettanii ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Yookiis waldaan tokko humna hafuura qulqulluutiin gaafa guutamtu yookiis namni tokko humna hafuura qulqulluutiin gaafa guutamu hafuura qulqulluun gaafa gara jireenya isaa dhufu tokkoffaa irratti maaltu irraa argama jettanii ija jabina argata. Sodaa kaleessaa naasuu kaleessaa hinni isa waan isin Phexros inni namoota baay'ee duratti Yesuus Kiristoos garadii duratti Yesuus hin gale namoota kumaatama dura dhaabbatee kan dhugaa ba'u kan godhe maal humna argate. Dhaabadhaa. Humna waan argateef abbootiin qabeenyaa jiru, beektonni macaafaa jiru, namooti gurguddaa jiru, biyya kan bushan keessa jiru, dhaabbatee isaan fura dhaabbateetu amma yeroo ammaa natti hojii ergamootaa boqonnaa nama irratti dubbistan. Amma yeroo ammaa natti sabni kun dhugee kan machaa isinitti hin fakkaatin. Yeroon kun yeroo isaan humna hafuura qulqulluudhaan guutamanii eeganii dubbachuu danda'eef jabina argata. Nama jabeessa hafuura qulqulluun, nama dhaaba hafuura qulqulluun, hubannaa namaaf laata hafuura qulqulluun, gara dhugaa hundumaatti nama gaggeessa hafuura qulqulluun. Dhaabbatee akka kana jedhe isaan kun waan machaan isinitti hin fakkaatin jedhe. Isaan kun waan dhuganii machaan isinitti hin fakkaatin. Isaan ilma qonnaa sun lama irratti dubbatamu isaan jireenya isaa irratti raawwate jedhetu dubbachuu yaqqabe. Hundinuu gurra qeensanii dhaggeeffatan jedhe. Humni hafuura qulqulluu dhagaafa nama keessa bu'u sodaa nama keessaa fuudhee gata. Maqaan Waaqayyoo abbaa kan eebbifame haa ta'u. Naasuu nama keessaa fuudhee gata. Billaan dura akka dhaabbatan nama godha. Dhaabbatanii akka dhugaa ba'an nama godha. Dhaabbatanii waa isaanii akka isaan haasa'an godha. Injii waa'ee mataa isaanii dhugaan ba'an. Namoonni yeroo baay'ee humna hafuura qulqulluutiin geeddaramanii namoonni yeroo baay'ee hafuura qulqulluudhaan jijjiiramanii hojii waaqayyoo hojjetanii waa'ee mataa isaaniitu isaan dhugaa ba'anii nagartan waa'ee Yesuus Kiristoos dubbatu malee. Haleluuyaa. Dhuga baatiin isaanii inni guddaan waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos ta'a. Waa'ee Yesuus lallabu waa'ee waan biraa haasa'uu hin danda'amu waan isin dhibbu. Waa'ee mataa isaaniitiif falmachuu takkaa mirga hin qaban. Takkaa keessa isaaniitti dhaga'amu. Seenaan isaanii inni guddaan, kaayyoon isaaniif alaamaan isaanii inni guddaan, karoorri isaaniif ayyaandaa isaanii inni guddaan Yesuus Kiristoosiin beeksisuu irratti xiyyeeffatu. Waa'ee mataa isaanii beeksisuu irratti xiyyeeffatan. Waan barbaadde yoo siif ittiin jettan dhimma ittiin qaban. Kaayyoon isaaniif alaamaan isaanii inni guddaan Yesuus Kiristoosiin beeksisuudha waan ta'eef. Kanaaf Phexros Yohaannis gaafa humni hafuura qulqulluun rabuu jalqabee Phexros lafaa ka'ee warra 11 wajjin dhaabbatee gaafa lallabuu jalqabu hundumtuu gurra qeensanii dhaggeeffatan jedha macaafa qulqulluun. Hafuurri qulqulluun isin argatu. Ameen. Gara cubbuutti nama dhoofu hafuurri qulqulluun, gara ejjaatti nama dhoofu hafuurri qulqulluun, gara badiisaatti gara dukkanaatti nama dhoofu hafuurri qulqulluun, gara dhugaatti nama geggeessa. Baay'ee keessa isaanii kan jiru ololu qabu keessa jiru. Yeroo hundumaa kan isaatti dhaga'amu, yeroo hundumaa ilaalchi isaanii, yeroo hundumaa kaayyoon isaanii waan lafarraa tuun taa'ee xiyyeeffannaan isaanii inni guddaan waan waaqarraati. Namoonni hafuura qulqulluudhaan geeddaraman. Obbola dabarsanii Kiristoosiin uummata kana agarsiisu. Saba Waaqayyoo obbola dabarsanii Kiristoosiin agarsiisu. Isa dukkana keessa jirus Kiristoosiin agarsiisu
warrasaanii wajjiniinis jirus dabarsanii Kiristoosin agarsiisu. Kanaaf tokkoffaa irratti namni tokko humna Hafuura Qulqulluutiin geeddaramee kan inni jedhamee ilaalamu. Humni Hafuura Qulqulluun irra buufameera jedhamee kan ilaalamu tokkoffaa irratti ija jabeessa ta'a. Sodaan keessa jiru. Jirga mootaa boqonnaa 4 lakkoofsa 12 dubbisaa. Isiniin fanniftanii ajjeettan Kiristoos garuu maal isaa kadha? Du'aa isa kaase. Isaan malee fayyinni karaa biraatiin ilmaan namaatiif kan kennamu hin jiru. Phexros gara diiduratti inni si'a meeqa Yesuusiin gala. Singaruu fudhachuu hin dandeenye fayyinni ilmaan namaatiif kan kenname jedheetu itti jalqaba waan isin guddoo sanatti ija jabina argachuu isaadhaan haaqala. Ija jabeessa ta'e. Garaa qotate du'aaf washakkii hin qabu. Naasuun tokko keessa isaa jiru. Dhugaa kana dhoksuudhaaf sodaan tokko laphee isaa irra jiru. Beektota macaafaa qulqulluu dura dhaabbatee gurguddoota dura dhaabbatee isin jennaan samii gaditti kan namaaf kenname ilmaan namaaf kan kenname karaa Kiristoos Yesuusin malee fayyinni hin jiru. Isin garuu hin ajjeeftan hin fanniftan Waaqayyo Abbaan immoo du'aa isa kaase. Inni gara mirga Waaqayyo Abbaatti ol ba'ee jira. Hojii ergamootaa boqonnaa 7 ni dubbistan. Isxifaanos gaafa lallabuu jalqabu akkana jedhe. Yesuusin malee fayyinni hin jiru jedhe warra Yihuudootaati. Sodaan tokko keessa isaanii hin jiru. Raafamni tokko keessa isaanii hin jiru. Isxifaanos jechuun daakunoota amma bara kana maqaa isaanii waldaan kiristaanaa dhooftu keessaa tokko. Kasanan ture daakunoonni bara sanatti kan isaan filaman namoota Hafuura Qulqulluudhaan guutaman namoonni ayyaanni Waaqa irra jiru namoota dibata Waaqa irra jirutu daakunii ta'uun irra jiraata malee calma jedhame miti. Isxifaanos daakunoota keessaa tokko garuu ija dhaabbatee Yihuudootatti gaafa ni dhugaa ba'u hin haaran jedhe. Dhagaa fudhatanii rukutan jedha. Ilaa ilma Waaqayyootu inni mirga Waaqayyoo abbaa dhaabbatee jiru arga jedha. Yaa abbaa isaaniif dhiisiin beekan jedha. Boqote. Ijaa ba'uuf hin ariifatu namni ayyaanni Waaqa warra namni Hafuura Qulqulluun itti guutame ijaa ba'uuf hin ariifatu. Eenyu maaliif akka inni godhu beeka. Namni jaallatee amma akka inni hin goone beeka. Namni jaallatee akka inni sammiin hin beeku. Dhagaan rukutamaa jira. Dhiigni isaa dhangala'aa jira. Du'atti kennamee jira. Waraanamaa jira. Garuu akkana jira. Yaa Waaqayyo hin beekanii isaaniif dhiise. Araara isaaniif godhe. Akka bara keenya ammaa kana miti. Beekumsuma qabaatanii maadakee qabatanii lallaban. Dandeettii barumsaa qabaatanii maadakee yaaban. Muuxannoo qabaatanii miti. Namoonni Hafuura Qulqulluudhaan geeddaramanii hojii Waaqayyoo hojjetan yeroo hundumaa waa'ee mataa isaaniitiif dantaa hin qaban. Waan deemanii beeku, waan hojjetanii beeku, lafa ga'an beeku, mul'ata qabu. Waaqayyo mul'ata isiniif haa kennu saba kana. Ameen jedhame. Mul'ati isaanii waan lafarraa kana miti. Karoorri isaanii waan lafarraa kana miti. Mana gaarii ijaarrachuu miti. Qurxii kutanii nyaachuu miti. Wayyaa gaarii uffachuu miti. Ajandaan isaanii yeroo hundumaa karoorri isaanii yeroo hundumaa waa'ee mootummaa Yesuus Kiristoos lallabu. Afaan gooftaa ta'anii dubbatu. Sodaan tokko keessa isaanii jiru. Wallaalota garuu beektota caalu. Dadhaboota garuu baay'ee jajjaboodha. Humna kan hin qabne fakkaatu garuu baay'ee cimoodha. Ogummaa kan hin qabne fakkaatu garuu ogummaa isaanii namni qoree bira ga'uu hin danda'u. Waan wayi ittiin galle fakkaatu garuu waan guddaa keessa isaanii hin burqa. Yeroo laatan bifan qaba yeroo laatan humaa nama waa ittiin galle fakkaatu garuu wanti isaan keessaa bahu biyya fayyada. Lafa geeddara nama geeddara saba geeddara dukkana ibsa du'a keessaa baasee gara jireenyaatti fida. Namoonni yeroo hundumaa waldaan kiristaanaa yeroo ammaa waa'ee Hafuura Qulqulluutiif dhimmitee kadhachuutu irra jiraata. Yeroo ammaa Hafuurri Qulqulluu waldaa kiristaanaa irraa waan ka'ee sokke fakkaata. Mo'achuun jiru, lallabnaa mo'achuun jiru, faarfannaa mo'achuun jiru. Kadhannaan deebiin hin jiru. Maayinni waa'ee waan saawwatan waa'ee ምንድን ነው ነገሩ yoo jettanii laaltanii fudhattanii laaltan beekumsi jira, barumsi jira, tiyooloojii baratamee namni maastireetii meeqa hojjete baay'eedha. Maal goota gaa maastireetiin barachuu hin baasu ayyaana Waaqooti hojii walii galte malee. Beekumsa macaafa qulqulluu qabaachuun baay'ee gaariidha obboloota. Baay'ee bareedaadha. Warri kaan beekumsa isaaniitti hirkatan.
warkaan immoo furatanii qabaa wallaalanii harka diinaatti kuban. Warkaan of tuulummaadhaan gataman. Har'a Waaqayyo gooftaan macaa hubannaa isiniif laata. Maal harka keessan ol fuudhaan harkaa fudhadhaa. Har'a Waaqayyo hubannaa isiniif haa kennu. Kanaaf jijjiiramni jiru waan sun geeddarumsi hin jiru namni qoqaleessaa. Amma bara ammaa furuun gulduraan guutameera baloo jechuun waan barii cabsuu duwwaa ta'e. Waaqoo sirraa kaasu. Ulutaalte waan barii cabsitee duwwaa furuun gulduraan guutame jechuun hin danda'amu. Namni furuun gulduraan guutame koo jijjiirama fidu. Bakka መለወጥ አለበት። ትቀየራለህ። ስትሞላ ትቀየራለህ። እንደ ትናንትና አትሆንም። የሆነ ነገር ባንቺ ላይ ይታያል። የሆነ ነገር ባንተ ላይ ይታያል። ሱም ሌላ አይደለም። ንዝዋን ብራሚት ሆጀቾር ከዋቆ ትረተር ከማዴማ ሰዳዋቆ ትረተር ከማዴማ ጎፍታላ ፈፍከዱ ትረተር ከማዴማ እነማማ ኦዱታሌ ወንበሪ ጨፍሴ ገድ በየዲ ገነማ ነንገላስ ነጋቱ ፈያከ ሰኒጀ ኦዱታሌ ወንበሪ ጨፍሴ ኦዱታልቴ ወንበሪ ጨፍሴ ገድ ባቴ ወንበራ ከሰተርከ Olutale wambali cabse kani beedi gana malang rasutu bi ka ajisutu bi ka afuri chadda baafam walti maana afuri chadda baafam wala yalla tay jibite sura da ngal afuri chadda baafam wala mon mi ko ti tandi sura wala ke sa tarararararara lisani ko koramu wa ali di modeling ke ya kunot wangena ha koramu lisani kun Lisani tata gola garu mormi kochi de yunni solushera karadwa boleti sat barbada Jesu da fawalu da kodan diba kopesa enni duri garu ni balal ke bota garu ya bai sani dishi adaga fuginu frande kun top committee re ubisati mi da me sabawa sa tokko osha Inama mawan to komine me yubuki sede guya sadia fuso makara takar. Sina ka wako kana tadeba. Tasta ka kalu kajela. Ufta makaza kare be bangato.